Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jira jirtu kabajamtoota daawwattoota kiyya. Akkam naa jirtanii, nagaa naa jirtanii hundi keessanuu sanin jecha. Har'aa maaliif deebitee naa jechuun keessan hin oolu. Har'a wanti an dhufeeni viidiyoo dheengaddaa piraankii uummata jala dalagisan irratti namni hedduun tokko na arrabsitanii jirtanii, akkasuma agartee irra caalaan namaa maaliif akkana gootee, waan dalaguu dhabdee tana dalagaa si tahee, haadha ofii rifachiisutti dalagaadha, haadha ofii miidhu dalagaadha, rabbii agartee dhugaa si haa godhu mara kanaan jedhe jira. Please guys, ani agartee waan san namni kamiyyuu hin beektanii, waan social mediatiif akkasuma agartee prankiin maal akka ta'e hin beektan jedheetii yaada. Prank san irratti ani miidhaa yaadee osoo hin taane, hamtuu yaadee osoo hin taane, ummati tana dura 4 moo 5 duratti hime isii. Maaliif itti hime? Isiin haa agarteetiin dura beektuuf itti hime. Ani gaafas ifaa qopheessituuf yoo ani isii miidhellee agartee jennaan, isiin ani prankiin ta'u naan jette, an prankiin ta'u, ani ijoollee miti naan jette, ani ni araadaadhaa nama galtee fi prankiin ta'u naan jette jennaan, ta'ii lakkisii godhaa hin jedheen. Akkuma qalbii osuma haasofnu jennaan, nan gootu naan jette prankii ta'an jennaan, inni anilleen hoo hangaan ani iskuula eegalee kanatti hoo chance argadheetini, chance haga ani iskuula deemu kanatti isiin ammoo tiniyyuu cinqamuu turte. Gizee hundayyuu daa'imti ani daa'imman akkam taate, daa'imman akkam taate, daa'imman maal ta'an, maal irra jira, quba qabda, dawwaltee gaafatte jettee gizee hunda na gaggaafatti motheriin jechaadha gizee ani iskuula deemu. Tana lamaan jiddu tanilleen hoo isii fayyadamee kana chance kana fayyadameetini motheritti prankii godhee jechaadha. Isii yeroo prankii godhu kanatti ani isii miidhuuf osoo hin taane, isii cinquuf osoo hin taane, agartee ilmaan tanaa agartee akkasii yaaddoftu waan hin argeef jechaafin prankii irratti dalage guys, Oromoo tiyya, qaaliiwwan tiyya. Saniifi malee an umma tiyya miidhuu barbaadetii miti, akkasuma abbaa kiyya miidhuu barbaadetii yookaan obboleeyyan tiyya boochisuu barbaadetii miti. Kanaafuu akkasiin na hubadhaa isinin jedha. Warroottan agartee na arrabsitanillee homaa miti. Homaa miti isinin jedha. Yaa, sun normaliidha, waanuma jiru, waanuma namni kamiyyuu agartee yoo namni nama jedhe agartee nama arrabsu tokko jechaadha. Inna akkas isinin jedha, uummata kiyya qaqqaaliif gaggaarii. Uummanni kunini agartee anaa fi saba bal'aa, saba kabajaa, saba agartee jaalalaatiin fi jechaadha Oromoon tiyya. Akkasuma warrootan agartee hordoftooti kiyya kamiyyuu anaa fi uummata kabajaa isiniif hin qabaa, isinin jaaladha, hedduu takkan isin jaaladha. Kanaafuu nuti nama wal guddisu malee nama wal cabsu miti waan taateef jecha, jechoota namaa jettanillee akkasuma laalladhaa isinin jedha, uummata kiyya. Namni waa wahii isaan gammachiisuuf isaan tsinaannaa ufiin prankii yookaan diraamaa dalayna malee nuti isaan haa miidhamtaniif, isaan nu haa arrabsaniif, isaan waan hamtuu haa jettaniif miti. Warroota na arrabsanillee galatooma isin jedha, uummata akka waan isin jedhu hin qabu. Akkasuma warroota agartee gama keessatti dhuftanii waan akkasii lammatan dalaginii, wanni akkasii dansaa miti, uummata jijjiira, waan akkanaan godhinii, agartee namni guddaan waan xiqqoo rifachiisaa, sukkaara sirraa fuutii, dhibee garaagaraa sirraa qabataa, haadhatan teetii akkanatti rifachiisinii jettanii na gorsitanillee hedduu takka galatooma isiniin jedha. Akkasuma ayyitii ammallee irra deebiitiin dhiifama si gaafadha. Dhiifama, dhiifama, dhiifama isiniin jedha. Akkasuma uummanni baay'een commentii jalatti "Pole sana maaliidha?" naan jette. Pole sana jechaan afaan biyya kanaatitti, afaan Keeniyaatitti jechaadha. Dhiifama hedduu takkaa jechuudha. Hedduun nama maal naan jedha, "Pole sana maal jettaan, maal pole sana sila maal jechuudha, pole sana jechuun maal jechuu naan galle?" jedhan. Pole sana dhiifama hedduu takkaa dhitiyyaa dhiifama jechuudha. Hedduu takka dhiifama ammas deebi'een jedhaani. Na har'aa wanta inni sanii qabadhee dhufe. Rafuu dhagaayyuu har'a wallahi, by the way guys, maaliif beektani, torban guutuu iskuula deema, weekendii Sunday fi Saturday callaa mana oolaa jechaadha. Saturday, Sunday, Uhudii fi Qidaamee fi Uhudii jechaadha. Achi as gamasitti iskuula deema jira. Innaa iskuula ka deemu kana timeiin an deemee achi deebi'uu fi timeiin an mana galuulleeni timeii soo agartee an itti dadhabuu jechaadha. Sa'a kanatti gizee achii dadhabee dhufutti hoo rafuu hin danda'u, relax gochuu hin danda'u, because namni ilmaan qabu ilmaan maal akka nama gootu beektanii, ilmaan maal akkasiin taateen beektanii jedheetii yaada. Kan bira dhiisee deemuu gurraalee yookaan agartee gurraacha biyya kanaati jechaadha. Rabbummaan na haa eeguuti, du'aa na godha akka rabbi na eegu isaanillee, rabbi si haa tiksuuti, rabbi si haa eeguuti, rabbi ilmaan tan agartee bakkaan si haa gahuuti naan jedha. Mucaan kiyya kan hangafaa guddaan qaraatii deema. Qaraatii gizee deemu daa'ima diqicha bicha biratti hafaa jechaadha jaartee biratti. Anilleen iskuula deema, iskuula kana gizee deemee deebi'utti hoo nin dadhaba, hedduu takka nin dadhaba. Sa'a dadhabu kanatti viidiyoo sanii maruu hin danda'u, prankii sanii gochuu hin danda'u, diraamaa sanii dalaguu hin danda'u waan taateef jecha, hangaan an agartee iskuula kana hobbaasutti. Story masanii dhaha tahaa inshaallah biiznillahil kariim. Akkasuma kaan vlog babbareedduu isinii waraaba tahaa. Vlog babbareedduu yeroo manaa bahuu, yeroo achi dhaquu minaamination isinii waraaba inshaallah. Ka achirraa gadafe ammootiin sa'aan silaa galu sanitti sa'aan like almost karibu sa'aa makriba, baqa makriba salaatu jira mana galaa. Gizee galee irraa bahullee rakkoo haadha ilmaanii sanitti himuufi bar. Gizee galee bahullee jaartiin gizee an dhufsan hin baatii, gizee isiin baasanitti ani ol seenaa, mana karraa gurguradhee, ilmaan seenaa karaa dhiqadhee, waa nyaachisee, waa obaasee, sa'aan gahe moo akkam hirriba kasaanii hin raffisa. Isaan raffisee irraa bahee haga abbaan manaa kiyya galutti taa'ee isa eega. Yeroo inni galee irraa bahe isaa iraata kennee ni rafa. Sa'aan almost deeme gara sa'a 5, 6 gahuu deema. Ganamaan geetti subiin ka'a, nyaata godha, ilmaanii kaan qaraatii geessa, ifiif geessa, isa ijaarsa manaa baasa. Sa'a 4, 5tti gizee sa'a 4 walakkaa gizee gahutti mana kanaan hin bahanillee gara iskuulaa, go to school. Achii sa'a 11 gala. Horta busy tahuurraa I don't know akkamitti akkasanitti himu. I'm so busy wallahi right now. Ingilizanyaa baratteedhaan hin jedhin aadaa. Giddeetaadha kaa dirqama Ingilizanyaa yee you how are you rabbi si are you ምናምን tana barachuu jira. እና akkas isin jedha uummata kiyya qaqqaaliif gaggaarii. Kaachirraa gadaa fi ammootiin iyyuu hedduu takka baqa akkam jedhanitti jiruun tulaal akkana ta'u jirti zamoona makeenyaatu adaa namni yoo manaa bahe dura haadha gaha ka jedhu ifitti confidence mataa kiyyaa akkattee more akka an dabaltu na gootee jechaadha iskuulii deemuuni. Na haadhotiin tamiyyuu, haadhi tamiyyuu mana keessa tettettanii wallahi hin takkazina, gabbaha baradhaa, gabbaha qara'aa, gabbaha diin baradhaa, agartee mooraalii fi godhaa, mooraaliin agartee hin danda'a jedhaati, wanni namni hin dandeenye hin jirtu, ofitti maatii baradhaa isiniin jedha. Barnooti diqqaaf guddaa hin qabu, namni kamiyyuu barachuu danda'a waan taateef jecha anytime sa'a kamittiyyuu agartee namni fedhii barnootaa qabu barnoota barachuurra wanni isa duuba deebisu tokkollee hin jirtu jechaadha. Barnoota kamiyyuu agartee afaan barachuu tahii, waa barachuu tahii, akkasuma agartee teeknikii garaagaraa barachuu tahii, yoo ati agartee nama fakkeenya nafsee isaatiif ilmaan ifiitiif tahuu fedhu taate wannummaan tokko kan dura si deebisu tokkollee hin jiru jechaadha. Inni haadhotiin teennaa obboleeyyan tiyya qaqqaaliif gaggaarii mana tetteettanii agartee ilmaan teessan waliin mataan isaan oo'urra gabbahaatii iskuula baradhaa haga dandeettanii isin jedha. Ammoo iskuula barachuu hin dandeenye, yoo iskuula barachuu hin dandeenye online classiin ni jira, online class baradhaa isin jedha. Akkasuma agartee online qaraatiin jirti, sa'a ifii kennaati, sa'a agartee guyyaa kana guutuu TikTok scroll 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 godhaa ooluurraa sa'a 1, 2 ofii kennaati iskuula baradha, qaraatii qara'aa, quraana sa'a 1 qara'aa, iskuula sa'a 1 qara'aa, time ofii kennaa, of jaaladhaa. Wallahi namni yoo atin abbaan if jaalate waan jette Oromoo mamayte bar, sa'a abbaan gaafa cabsee ormi ija balleessaa jette Oromoo mamayte. Tun jechuun yoo atin agarteetiin jiruu tana ifirra dhiiftee teettee ka atin kalaaltu taate jireenyi jaranuu si duudhaa deema malee wanni sirraa qaqqana isaa takka illee jirtu, because bidii godhuu qabda, mana kanaa baatee deemtee dalaydee barattee waa hunda waan danda'amu kamiyyuu godhuu qabda. Ammas dalagaa kamiyyuu waan fedheyyuu haa ta'uuti dalagaa, maaliifi yoo atin gabbaatee kan dalagdu taate maallaqa dalagdu san bichaa hin laaliin, sammuu tanteetillee ilaali. Sometimes sammuu tante, qalbiin tante gammachuu si qabdu waan feete dalagii, gabbaatee mana kanaa baatee ala ooltee galuu sanittiyyuu sammuun namaa tun qalbii gammachuu godhatti jechaadha. Dubartiin teenya mana keessa teettanii yaadaa oolurra, mana keessa teettanii cinqamaa oolurra, mana keessa teettanii agarteetiin confuse taatanii maal godhaaf maal dhaabaa callaa yaadaa oolurra gabbahaatii dalagaa isin jedha, gabbahaatii baradhaa isin jedha, gabbahaatii qaraa isin jedha. Kaachirraa gada fi ammootiin iyyuu jireenya keessan keessatti plan lama qabaachuun bareedaadha ilmi namaati. Akkasuma future qabaachuun illee bareedaadha. Futureiin hoo maal ka jedhu illee dhabamu. Jiruu kan kee keessatti fakkeenyaa fi waan jiraatuuf takka beekuun takka bareedaadha. Amma an jiruu tiyya keessatti agartee fuulduraaf akkana taha, akkana taha, akkana taha jedheetiin plana kiyya ka har'arra dhaabadhee ka borii baasa rabbi beeka haa ta'u, garuu har'arra dhaabadhee ka borii plana fi baasa, because yoo atin har'a agartee plana kan kee ka bor har'a baaste sanii if duratti hordoftee jiruu tantee hin jiraanne jireenyi kan kee hiikkaa hin qabu, jireenyi kan kee maanaa hin qabu, jireenyi kan kee agartee furmaata hin argatu yeroo kamiyyuu jechaadha. Jireenya furmaata qabu, jireenya rabbi jaalatu, jireenya atillee itti gammaddu, jireenya atillee agartee akka ati hawwitu san jiraachuuf ammootiin iyyuu har'arra dhaabattee borii tantee yaaduu qabdaa jechaadha. Umrii keenya keessatti ammaan kana namni ganna 20 wayii keessa jirtan kunniin kamiyyuu. Sa'aa keessanii fi mallaqa keessan bakka itti baastaniif, akka itti baastaniif, yeroo itti baastan beekuun bareedaadha jechaadha. An ammaan kana ofii kiyya akkas godhu jira jedhee osoo hin taane, insha Allah abdii qaba kan akkas godhu jecha jedhurraa isinii himuu deema. Nuti hundi keenyayyuu haadhotiin mana keessa teennu waan argannurraa baankolii buusannee, waan argannurraa qoxxobannee, waan argannurraa keennee, waan argannurraa agartee pilaana baasnee jireenya keenyatti yoo jireenya kana oofanne hoo jecha jedhuu fi jireenya keenya keessatti yoo nuti pilaana qabaannee, agartee murtii qabaannee, abdii qabaannee, yaada qabaannee jenne, wanni galma hin geenye takkalleen hin jirtu. Ilmi namaa waan lama qabaatuun bareedaadha. Akkuma dura isin jedhe isaan, tokkoffaa future qabaatuun bareedaadha. Lammaffaa ammootiin iyyuu future isaa san galmaan gahuuf yaaduun bareedaadha. Future kan kee akkamii galmaan geetta ka jedhu, an amma fakkeenyaaf ijoollummaa kiyyarraa qabiiti tujaara ta'uu hawwa. Dhugaa san hin jedhu, tujaara ta'uu hawwa. Tujaarummaan tun akkamiin dhuftii ka jedhee yaadu yoo taate, ammootiin iyyuu dirqama an tujaara ta'uuf hoo dalaguu qaba. Sindiyoo akkasii bara. Dalagaa tana hoo dalagaan na agartee naa malti, agartee dalagaan tun dalagaa level kiyyaa jedhee ayyaadu kamiyyuu dalaguu bichaa osoo hin taane, dalagaan kamiyyuu tuffii hin qabdu waan taateef, dalagaa kamirraayyuu eegalee, waan arge kamiyyuu seenee, waan arge kamiyyuu laaqee, waan maallaqa naa galcha haa taatu, waan sammuun tiyyatti na gammaddu haa taatu malee dalaguu barbaada. Wallaahi dhuguma san hin jedhe. Innaa kanaafuu isinillee agartee warri mana namaa deemtanii kushiina namaa dalagdan, jijjiirama feetanii, abdii qabdanii fi kaayoo qabdanii fi waan namaa dalagdanii miti. Kaayoo keessan san galmaan gahuu fi maallaqa argattan san akka argatan battantanii, akka argatan balleessitanii, akka argatan godhuu osoo hin taane, ifirra dhaabattanii yeroo fuuldura keessa yaaduun bareedaadha. Fuuldura namaa ka beeku Rabbi. Agartee edana buluu kennaa hin beeknu jennee waan har'a arganne mara battannee bitintinni goonee bira deemuun sun tagabii miti. Agartee wanni sun agartee waan jireenya keenya balleessaati, waan agartee borii teennafillee, hegeree teennafillee, hegeree ilmaan teennatiifillee wanti hin taane, kaayoo hin taane jechaadha. Ilmi namaa tokko yeroo argatutti save godhuu qabaa, kaahachuu qabaa, qabeenya kana, mallaqa kana maaliif baasee, maalirra baasee kan kee beekuu qabdaa jechaadha. Amma tujjaara tokko yeroo beessa takka invest godhu, maallaqa san maallaqa takka invest godhu beeka. Fakkeenyaaf fooqii takka ijaaruu yoo barbaade, maallaqa fooqiin tun maallaqa haganaatiin ijaaramti, haganaa dhumatti jedhee jala sararee beeketiin waan san itti seena jecha. Nutilleen hoo yeroo dalagaa takka eegallutti, dalagaa tanarra fakkeenyaaf yoo $600 kanaa kaffalan taate, 600n tana keessa 400 save 200 tana 100 haadha xiyyaaf ergee, 100 shopping ittiin godhadhe jettee jala sarartee hoo ifitti himtee waa saveachuun bareeda hedduu takka jedheetti waan yaaduuf isin gorsuu jira, obboleeyyanti qaqqaaliif gaggaarii jechaadha. Savingiin barachuun bareedaadha. Amma saving akkamii godhan beektanii? Dahaba bittee, akkasuma agarteetiin maallaqa kan kee account mataa kan keetii banattee kaattee, account mataa kan keetii kan banattu kan ilma namaatti ajala qabaa, yoo biraa du'e hojjechi takka illee ni jira miti. Account kan kee kana nama amantu, agartee nama akkaan amantu, nama ati bor hegeree ilmaan tiyyaa yoo maallaqa kana biraa du'e illee ilmaan tiyyaa naa amaanaa tana biraan naa gaha jettee yaaddu, account kan keessan koodii isaatti himtaa jechaadha. Nama ati jaalattu, nama ati amantu, nama agartee dhugaadhaan Rabbi sodaatu, nama agartee Rabbitti amanu yoo taate jechaadha. Nama ati amantu suniin. Akkasi keetta malee maallaqa kan kee abbaan manaa kan kee si gaafachuu hin danda'u. Maallaqa kan kee abbaan manaa kan kee waliin share gochuun dirqama hin qabdu. Maallaqa kan kee abbaan manaa kan kee agartee control gochuu mirga hin qabu jechaadha. Kanaafuu mirga katti qabdu waan kamirrattuu ati abbaa manaa kan kee control gochuu hin dandeetta. Maallaqa isaa control gochuu hin dandeetta. Inni garuu maallaqa kan kee control gochuu hin danda'u. Maallaqa kan kee waan itti baastellee si gaafachuu hin danda'u. Because si dalagee ifaajee fide waan taateef. Inni utubaa manaati, ati ammootiin jala butuu mana kanaa. Manni kun siin jiraata, inni utubaa mana kana keessa dhaabatee jiraachisee mana kana agartee ifaa mana kanaa ta'uu isa. Garuu ati ammoo jala kanaa wanni jiru kana hundayyuu namni dalagu eenyu? Sihi. San dalaga jettee if gatuullee hin qabdu. San dalaga jetteellee jireenya kee dhiisullee hin qabdu. Ifirra dalaga, mataa keessan irra dalaga, ilmaan keessan irra dalaga, yeroo keessan irra dalaga, ofii keessaniifiyyuu hoo ofiif yaada. Dhageettanii miti? Fakkeenyaaf ammaan kana sa'aa dalagaa yoo lafa alaa jiraattee, sa'a 8f 9f yookaan hanga 10ttu kan dalagdu taate, sa'a achirraa gad hafe kan mana kan keetti galtu kan dadhabbee galtaa hin beeka. I know, dadhabbii dandeessanoo dhiqattee, dibattee, tolfattee, mana kan kee tolfattee, waan nyaattu nyaattee, waan godhattu godhattee, sa'a ofii kennitee, if rigdee, if bareechiftee, if kukkuultee, if tolchitee, shambaaraan jettee jiru tantee tamataa kan geetee hoo jiraatta. Ilmaan tanteetillee yeroo kennitee fi dhiqxee, nyaachistee, obaastee, ofirraa raffistee, isaan karaa fannoo isaan school deeman school ofirraa ooftee, ofii kan geetti deebitee tekkeneef gootaa jecha. An haadha, namni narra laalu jiru, an haadha jiru kana kafalee xoofadhaa, an haadha akkas ta'ee dhiisan addunyaa kanarratti hin dalagdu, obboleeyyan qaqqaaliif gaggaare. Kanaafuu hoo build godha nafsee teessan, build yourself akka faranjiin baantu namni kamiyyuu yoo godhe. By the way, Wallahi dhuguma sanin jedha, faranjiin dura dursoo jireenya isii keessatti wanni isiin gootu ilmaan ofiitiif jiraatti, jireenya mataa ofii jiraatti ammas deebitee. Yoo ilmoon sun abbaa iyyuu hin qabne, ofii isiitii abbaa taatee, haadha taatee, waa hunda taatee jiraachisaatiin ofillee tekkeriif gooti. Namni kenna ammoo akkasii miti. Gaafa ilmoo takka abbaan biraa du'e yookaan abbaan biraa deeme yookaan abbaan itti dhiisee biraa badu, haadhi sunillee waliin chokorooftee, waliin gartee cabxee waliin dabarte. Akkas ta'uu hin qabdan, haadholii teenna. Wallaahi obboleeyyan tiyya qaqqaaliif gaggaare jabaatte, an eenyu gad jira, an eenyu, inni eenyu, abalu eenyu, isiin tun eenyu jedhiiti ifirra dhaabadhu, sa'a sanii yaadiiti ofii kan keeti if ijaari, of dandahi, ifitti himi, hin dandaha chilaalloo jedhiiti waan kamiyyuu tagaafate. Jireenya kamiyyuu, jireenyi kun namoo hatee narra caala jettee mana teettee hin booyin. Wallaahi jireenya kana akkamitti ifirraa jijjiiraa, eessaan baasee jijjiiraa, garamii baasee jijjiiraa jedhiiti halkanii guyyaa plan itti baasiti samaa hidhee jireenya jala taa'anii hin boohan. Jireenya gartee ushururuun barbaadu jireenya addunyaa kun. Wallaahi maaliif haga jiraatu sani jiruu tante tana laan qalalli godhiiti jiraadhu. Ammas waan jiraattu kamuu keessattuu agartee kaayoo jiraattuutiif waan jiraattuuf san beeki malee if hin dirqin, if hin dirqisiisin, if hin dhiphisin. Agartee sammuu tantee stress hin kaahin. Namni yeroo kamiyyuu stress uuf, agartee namni yeroo kamiyyuu if yaaddessu kamiyyuu mission isaa sukkaara fuudhuu, coggaarraa fuudhuu, akkasuma agartee pressure garaagaraa fuudhuu, wanta agartee nafa kan kee kana keessatti hayi tahee takkaan si miidhu fuudhuudha malee macarashaan isaa wanni inni si dabalu takka illee hin jirtu. If yaachisin, qalalli godhi ilaal jireenya kana. Waan si fakkaate godhi, waan sitti fakkaate dhiisi, waan si agartee wanni kun narraa deemtee itti dalagi, waan si wanni kun si deemu dhiisi, ta biraa dalagi, eegali, ta biraa mokkori mokkoroo ayikafama akka amaarri baanu. Innaa kanaafuu obboleeyyan qaqqaaleef gaggaarii, wanta irra sadii qabadee dhufe kana fakkaata. Warroota agartee na xaartanillee hedduu takka dhiifama saniin jecha gamanumaanii. Rabbiin agartee ka ilmaan hin qabne ilmaan kenneefi, ka jaarsa hin qabne jaarsa kenneefi, ka jaartii hin qabne jaartii kenneefi, ka bultii hin qabne bultii kenneefi, shambaa raambaa hunda kennayyuu nu haa godhu isiniin jecha gamanumaanii nagahaan turaa, yeroo gaarii qabaadhaa. Diamond bitadhaa, dahaba bitadhaa, kaahadhaa, suuqadhaa. Okay, nagahaan turaa, yeroo gaarii qabaadhaa.